Ashamaa akkam jirtu daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya kabajamoo gabaasa tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo Guraandhala 9 bara 2022 isiniif dhiyeessina an Naatoo Lammii. Hadheeffataan roorroo sabaa gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa godina Gujii Bahaa fi Gujii Lixaa tarkaanfii laalessaa nyaapha Oromoo waraana sirna PP irratti fudhateen injifannoo culluqaa galmeessaa jiraachuu beeksise. Haaluma kanaan gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa godina Gujii Lixaa guyyaa 9ffaa wiirtuu dinagdee Itoophiyaa daandii guddaa Itiyoo Keeniyaa wal qunnamsiisu ona Bulee Horaa to'atee jiraachuu fi har'a abdiin sabaa Cibiraan Gumaa Baastulloo Surroo Buttaan Gadab Dhugoo ona Bulee Horaa ganda Liphituutti sakattaa gaggeessaa oolee jira. Ittuma fufuun gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa godina Gujii Lixaa Cibiraan Madda Albuudaa Buttaan Baddaa Magaadaa hanga gabaasi kun qindaa'etti aanaa Qarcaa ganda Dibbisaatti tarkaanfii laalessaa fudhachaa turee jira. Guutuu gabaasa lola kanaa akkuma arganneen sagantaa keenya ittaanu keessatti isin biraan geenya. Abdii fi gaachanni uummata Oromoo waboon zoonii kibbaa Cibiraan Soddon Booroo lola guyyaa 9ffaa tiksitoota impaayera Itoophiyaa kanneen godinoota garaagaraa irraa walitti funaanamuun Cibiraa Soddon Booroo balleessina jettee duulaaf bobbaate kokkee qabee gootummaan dura dhaabbachuun lola walirraa hin cinne taasisuun godina Gujii Bahaa diina magaalaa Negellee Booranaa irraa karaa dhakaa qallaa qabattee sochoote irratti lola guyyaa 9ffaa taasisen bakka addaa Adaammaa Rigattuu jedhamutti ergamtoota sirna Minilik walitti guureen waraana bilxiginnaa 23 ajjeesuun 30 madoon adabee jira. Haaluma kanaan Guraandhala 8 bara 2022 halkan keessaa sa'aatii 2:30 irraa kaasee hanga sa'aatii 3tti godina Gujii Bahaa magaalaa Negellee Booranaa iddoo addaa Kellaa Dooloo jedhamutti haftee waraana bilxiginnaa kan kellaa eegdu 4 ajjeesee 7 madeessuun adabee jira. Waboo jirtu? Jira! Jirtu? Jira! Jirtu? Jira! Biyya keessaniif ni loltu? Jira! Bilisummaa biyya keetiitiif ni loltu? Jira! Ni loltu? Jira! Isin lolchiisa waboon jirra. Baga nuu jiraattan. Hanga ammaatti lolli adda waraanaa irratti deemaa jiru kan walirraa hin deebi'in waan ta'eef guutuu gabaasichaa akkuma arganneen isin biraan geenya. Haqaaf lolla ni injifanna. Injifannoon uummata Oromoof. Muka sadiraa.